إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. فقد جعل الله عز وجل الموت رحمة أو نقمة، كرامة أو ندامة، عزا أو ذلا، ففرق عظيم بين الموت عباد الله الصالحين وبين موت من طغى وبغى. فأما كون الموت رحمة ونعمة فموت الأنبياء والمرسلين وأتباعهم، وأما كونه نقمة وعذابا فعلى من تعدى حدود الله ولقي الله مغيرا مبدلا. رواه إمام البخاري ومسلم من حديث أبي قتادة رضي الله عنه قال: مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فقال: مستريح ومستراه منه. قالوا: يا رسول الله، ما المستريح ومستراه منه؟ فقال: العبد المؤمن يستريح من نسب الدنيا وأذاها إلى رحمة الله، والعبد الفاجر يستريح منه على العباد والبلد والشجر والدواب. قال علامة ابن القيم رحمه الله في الفوائد: فكل خارج من الدنيا إما متخلص من الحبس وإما ذاهب إلى الحبس. ومعنى كلامه أن المؤمن يخرج من سجن الدنيا إلى نعيم في الآخرة، وأما الفاجر فيخرج من الدنيا إلى قبور المظالمة وإلى العذاب المقيم. ولهذا رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. ومعنى الحديث ما قاله إمام النووي في شرح المسلم عند هذا الحديث: إن كل مؤمن مسجون ممنوع في الدنيا من شهوات المحرمات والمكروهات، مكلف بفعل الطاعات الشاقة، فإذا مات استراها من هذا وانقلب إلى ما أعد الله له من نعيم دائم والراحة. وأما الكافر فإذا مات سار إلى العذاب الدائم. ذكروا أن الحافظ ابن حجر رحمه الله لما كان قاضي القضاة مر يوما بالسوق في موكب عظيم وهيئة جميلة، فهجم عليه اليهودي يبيع الزيت الحار وأثوابه ملطخة بالزيت، وهو في غاية الرثاثة والشناعة، فقبض على لجام بغلته. فقال يا شيخ الإسلام تزعم أن نبيكم قال الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر فأي سجن أنت فيه وأي جنة أنا فيها؟ فقال يعني ابن حجر رحمه الله أنا بنسبة لما أعد الله لي في الآخرة من نعيمي كأني الآن في السجن، وأنت بنسبة لما أعد لك في الآخرة من العذاب الأليم كأنك في جنة. فأسلم اليهودي. رواه إمام البخاري ومسلم من حديث عبادة وأبي موسى الأشعري رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قالت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها يا رسول الله الموت كلنا نكره الموت. قال صلى الله عليه وسلم يا عائشة ليس كذلك، ولكن الموت إذا حضره الموت بشر برضوان الله وكرامته، فليس شيء أحب إليه مما أمامه، فأحب لقاء الله فأحب الله لقاءه. وإن الكافر إذا حضره بشر بعذاب الله وعقوبته، فليس بشيء أكره إليه مما أمامه، فكره لقاء الله وكره الله لقاءه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال أتاني جبريل فقال يا محمد عيش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزم به، واهبب من شئت فإنك مفارق. هكذا أتباع الأنبياء والمرسلين يبشرون عند الموت أنهم مع الأنبياء والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين، وموت الأنبياء والرسل وأتباعهم إعلام بانتهاء الشدائد وانقطاع المتاعب. رواه إمام البخاري من حديث أنس رضي الله عنه أن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأت أباها في سكرات الموت وشدائده بكت فقالت وكرب أبتاه. فماذا قال لها النبي صلى الله عليه وسلم؟ لم يقل لها لست في كرب، بل قال لها ليس على أبيك كرب بعد اليوم. نعم. يقول عمر بن عبد العزيز رحمه الله الأموات محبوسون في قبورهم نادمون على ما فرطوا، والأحياء في الدنيا يقتتلون على ما ندم عليه أهل القبور، فلا هؤلاء إلى هؤلاء يرجعون، ولا هؤلاء بهؤلاء يعتبرون. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. Duniyaa tanarratti du'a jechuun dubbii hamtu. Duuti du'a gartee gaarii du'u, du'a rahmataa du'u, du'a haala bareedaa du'uu fi du'a hamtuu du'u jira. Warri gartee du'a gaarii du'u famawtul anbiyaa wal mursaliina wa atbaa'uhum. Anbiyaa Rabbii, ergamtootaa fi warra gartee ajaja karaa anbiyaa qabatee. Duuti isaan du'an du'a bareeddu, du'a gaarii. Li'annahu daa'iman yeroo cufaa du'aaf qophaawan. Yeroo hundaa qophiirra jiran. Wa ammaa kownu naqmatun wa cadaab. Duuti gartee azaaba, duuti hamtuudha, du'a gartee warra daangaa seera Rabbii cabse, du'a warra gartee salaata dhiisee danqaraa keessa shirkii fi zinaa fi sihrii fi waan adda addaatiin lafa balleessu. Gaaf tokko Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiisa riwaayaa Bukhaarii irratti murra ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam bijanaazatin, janaazaa takka akkana bira dabarte. Janaazaan wayta bira dabarte waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi: mustariihun wa mustaraahun minhu. Mustariihun wa mustaraahun minhu jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Qaaluu waan jaanii: yaa Rasuulallah, mal mustariihu wa mustaraahu minhu? Mustariihuun maali? Wa mustaraahu minhu maali jaaniin? Eenyu Rasuulaan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi? Wayta kana waan jee, faqaala waan jee: alabdul mu'min, gabrichi muuminaa tokko, ammaa gabrittiin muuminaa takka, yastariihu, rahaa fudhata, min nasabi duniyaa, cinqii duniyaa irraa, min nasabi duniyaa wa adaaha, dadhabbii duniyaatii fi cinqii duniyaa irraa, ilaa rahmatillah, gara rahmata Rabbii deema. Namni kun eenyu san? Al abdul mu'min, gabrichi mu'minaa, gabrittiin mu'minaa jechuudha. Gabrichi gartee ibaadaa godhu, gabrichi hariiroon isaa, connectionni isaa Rabbii wajji walittiidha. Wayta gartee du'ellee yastariihu, yaani yastariihu min nasabi dunyaa wa adaaha ilaa rahmatillah. Wa mustaraahum minhuun immoo ajaa'iba. Wa mustaraahum minhuun eenyu jennaani, kan namni gartee namayyuu hafuura irraa fudhatu. Al-abdul faajir, gabricha badaa, mujrima hamaa, ka hariiroon isaa Rabbii wajji badduudha. Hariiroon isaa hawaasaa wajji badduu. Hariiroon isaa bal hariiroon isaa lubbuu isaatii wajji hamtuudha. Wal abdul faajir yastariihu minhu al-ibaadu, gabroonni nagee irraa argatan, waa afuriin nagee irraa argatan. Gabricha mujrimaa yastariihu minhu, isarraa nagaya bahan, al-ibaadu, gabroonni Rabbii nagee irraa argatan wayta inni du'e takka. Washajaru, mukni nagee irraa argata. Walbilaadu, biiti nagee irraa argatti. Sadi. Waddawaabbu, beeyladaan nagee irraa argatti. Nama gizee inni du'e mujrima, gabroonni Rabbii nagee irraa argatu. Biiti nagee irraa argattu. Mukni nagee irraa ba'u. Beeyladaan nagee irraa baatu. Du'a isaatti gammadan. Ha, aboo kun diigalli du'ee, uff, alhamdulillah jedha. Baga Rabbi nurraa hucciise. Kun dubartii kun ijola fixe. Wahaakadaa yaquulu, diigala ganda keessaa ni beeyta. Ka fooqii tana jala cufa dhaabbatu. Amma silaahuu dargaggeessi san bira kute, amma dargaggeessi imma asi biyya tanatti dalagaan isaa jimaa qame'ee, korjoo san gartee timboo korjoo san kaayyatee hashiisha harkisuu dalagaan isaa. Karaarra deddeemee jechuudha. Wahaadaa musiibaa tana tanu halaaku jirtu, tana tanu balleessu jirtu. Harkisa gartee inni harkifatu shiishaa irratti hidhaataa, timboo gartee korjoo san ni kaayyataa, akii billaa aleek. Wanni tiruu tee yaasee fixu jiru kan faashinni amma deemu kan, billaa aleekum. Ista'id, qophaawi du'aaf. Qophaawi du'aaf, odoo ati yaanne, odoo gartee barca jirtuu faa kuttaa. Odoo waan hin taane irra jirtuu kuttaa. Gabricha gartee waa afur irraa mustariihun minhuu san hin ta'in, gabricha mujrima hin ta'in san. Tanaaf Ibnu Qayyim al-Jawzii waan jee: Fakullu khaarijun min addunyaa, namni duniyaa irraa bahu ammaa gara mana hidhaa deemaa, ammaa nama gara hidhaa mana hidhaa deemu, ammaa nama hidhaa irraa bahee gara gartee ganda gartee ajaa'ibaa ganda rahaa deemu. Ka mana hidhaa irraa bahee ganda bareeda deemu huwa al-mu'min. Addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Mu'minni mana hidhaatii baheeti gara gartee warra isaa deemu. Namni mana hidhaatii gizee bahee warra isaa dhaqu nagarree akkatti gammadu. Way bahee guyyaa inni bahee jaanii gartee karaarra bahanii makiinaan simatan. Ilmaan isaatii hojii fi nyaata bareedaa hojii waliin bahe. Mana hidhaatti nyaanni nagayaan jiru. Isaa bahee harkatta. Idan nama tokko gartee ka mu'minaa ka mana hidhaarraa gara gartee ganda rahaa deemu, wahaadaa mu'minun, mana hidhaa duniyaarraa jannata deema. Wa amma alkaafir mujrim eessa deema? Mana hidhaarraa mana hidhaa deema, bu'aan qabu kuni balaa jechuu. Tanaaf addunyaa sijnul mu'mini wa jannatul kaafir. Akkamitti duniyaan gartee mana hidhaa muuminaa akkamitti taate jennaan, duniyaa tanarratti waan haraam waan halaal firraa eegaa jiraattaati. Aboonni tun dalagaan akkana, aboo tun haraam. Aboonni tun akkana, aboo tun haraam, tana garteen dalagu. Saboo maaluma haraam haraam jettan yaa boleessu, haraamiin lafa guuttanii. Yaa akhi, duniyaa tanarra waan haraamii fi halaal kamturre hedduu jette, halaalii turre hedduu. Wanni halaal waa xiqqo, hanga san irraa if qabi. Walaakin alkaafir dantaa takka hin qabu. Farshoon haraami, kuni halaali, kuni akkana, zinaan halaali, kuni haraami, irraa siin beeku, inni waan cufa ni dalaga. Namni mana hidhaa ishee keessa jiru waan fedhu hin harkatu. Namni ala jiru akka fedhe ta'a. Hakada al-kuffaar. Idan gaaf tokko duuba Ibnu Hajar al-Asqalaanii rahimahullah aalima ajaa'ibaati, qaadiidha. Huccuu bareedduu uffatee xiqqaa ajaa'ibaa gaangee isaa tana gubbaa deema, warri isa duuba deemuu fi kan isa dura deemuus isaa ajjabanii deemanuu nama ajaa'ibaati. Aalima ajaa'ibaati, qaadiidha. Kana gartee gurbaan Yahudaadhaa fiigaa dhufe. Ka zeeta gurguru, ka huccuu isaa gartee nagarree garaaja gartee biyya teenya giraassoo fi maaliin tuuttaa gartee horofa wanni laaqame giraassoo fi zeetaan laaqame akkasii fiigaatti dhufe. Fiigaatti dhufeeti sheekha jeen. Waan rasuulli keessan salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaan rabbii ja'u san tama gartee Muhammad ja'u jechuusaati. Rasuulli ja'u san egaa addunyaa sijnul muumin wa jannatul kaafir jedhu san, egaa mee anaa tortora huccuu kiyyaa akkanatti cinqii irraa jiru kanaatu jannata keessa jira moo? Egaa buleessu ati akkanatti huccuu bareedduu uffatee rahaa namni si ajjabee deemu moosiin mana hidhaa jira moo eenyu mana hidhaa jira mee naa himii jeen. Rahaa tana eenyutti jira jeen, si himoo ana jeen. Akkasin laaleeti waan jeen Ibnu Hajar Asqalaanii rahimahullah, dhaga'i jeen, yoo laalle jeen akkaataa gartee waan Rabbiin jannatatti naa qopheesse yoo laalle, isatti amanee an Rabbii tokkichatti amanee hariiroo tiyya isaa wajji tolchee waan inni naan jee godhee jannatatti wanni inni naa qopheesse gizee laalamu duniyatti akka mana hidhaa nama jiruutii jeen. Ati immoo jeen ibidda gartee ati rabbi isa kafartee amrii isaa diddee ajaja isaa diddee duniyaa tanarratti waan inni sii qopheesse ibiddaa fi kana cufa wayita laalamu, jahannam si eegu wayita laalamu, amma nagaya keessa jirtaa quba qabaadhu jechuudha. Fa'aslama al-Yahuudiyyu, ogguma san shahaadaa qabate jechuudha. Ogguma san shahaadaa qabate. Idan yaa ikhwaanii, duniyaan tun dhumattu. Duniyaan tun dhumattu. Namni kun gartee du'a tana, du'a jechuun taphaa miti. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wayta jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, lubbuun cufti du'a dhandhamtu. Namni hin duune hin jiru. Ni duutaa eeniin du'a. Idan duuba qophooytee jirta. Insha Allah mee du'adheetumaan salaataas ni eegalaa, sheekha isin du'aa godha. Maaliif du'aa'ii godhan obboleessoo? Salaata akka ati salaattuuf du'aa'ii godhanii? Gurbaa amata 40, gurbaa ama 30, gurbaa ama 25, gurbaa ama 20 kan salaanne ka adda lafaan hin tuyne, billaa aleek. Shari'aan arraa arraa ka salaati sin jetti ama 7tti abbaa kee eejan. Ama 7 ijoollee eeja 10tti irratti tumaadha. Idan yaa ikhwaani, yaa dargaggeessa keenya, du'a tana gartee duuti tun gartee akka isiin nu kalooyte beek. Akka gartee du'atti achi siqu jirru beek. Du'atti akka dhiyaachu jirru beek. Fasaada kana dhiisaa. Dhiisaa gartee taa ammaa diin baradhu. Amma achi deemii dalagadhu. Deem gara gaarisaa kan achi deemii dalagadhu. Ibaadaa godhii dalagadhu. Waan warri alaa sii erguus haa sii erganii, oduma isaan sii erganii deem dalagaa dalagadhu, deem dalagaa bari, billaa alayka. Dhiisi za'aa tee gartee jimuma kana qaba'utti yeroo teen fixin, billaa alayka. Jimaa irratti maal idaate? Korjoo idaate. Maal idaate? Shiishaa idaate. Maal idaate? Farshoo ida'u teessa. Kan dhoysee dhugu hedduu jira. Idan haadaa musiibaa. Dargaggeessi immoo waan biraa dhiisee illaa tana malee. Fi kulli makaan. Wahaadaa kuni musiibaa. Kuni gartee caphiinsa hamaa badaadha jechuudha. Idan duuba gartee falnasta'id, haa qophooynu, du'aaf haa qophooynu. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.